Ilmoon durbaa kophaasiin yaada biyya baanaan maqaa islaamaa baadhatte gara feete bobbaanaan shari'aa rabbii diigurratti maatii waltaanaan utuma harkatti baannu qawlee rabbii quraana har'a diin islaamaatti numatu aduwwii taanaan reetti ofii horatetti abbaan xalaata taana yayyiin hanga feete yoo nyaatte maal si hammanna lamuu eenyu dhufee taana jettume yaa ikhwaani nu agarsiisa nasridiini ajabaka ni dubbanna waan rabbiin borerraa nu gaafatu maatii ilmoo fi durbaa kophaa haalatti ergatu kan silaa guddifate jannatatti hin argatu dhiira jiira jedhan kan haadha manaa ergatu ofii isaatii hastaa'ee waan siin ergitu eeggatu salphinni kana achi maaltu jira dubbatu bahaa baatanii buluun hamma kanan ulfaatu rabbiin nu haa sataratu salphina duniyaa diini nu agarsiisa nasridiini yaasii kophaa bargama hojii barbaachayaatu utuu diineensi galee ilmaanii faadhataatu rakkoo duniyaa gabaabduuf asiif achi rooraatu eenyunuu biyya duniyaa yeroo dheertuun jiraatu daangaa rabbii cabsite abadan fayyaan taatu yaa ahli gargaarsa kee ati arginaan jiraatu qoonqoon ta'u yoomiyyuu rakkina keessaan baatu abadan jireenyaan taatu sirraan fagaatu yaanni nu agarsiise nasridiini gariin bakka dhiiraa dhaabbattee hojjettu taanaan aadarraa waa tahaabun mataa dubartii taanaan ilmaan dhiifte ka dhiiraa hojiidhaaf manaa yaanaan abbaan manaasii ta'e inni hoo eenyuun taanaan isinis arguun abdaa maal jettan dubbii kana yaada koonarra laalinaa ilmaan taadha dhabnaani nu agarsiise nasridiini keessatti zabanammaa dubartoonni magaalaa manaawwan hin beekan waala oolteerra caalaan isiinis akka dhiiraa ooltee galti galgalaa ilmaan jira hojjetu wajjiniin mana hoola kana guddataa jira xabihaas kan sii dhaala barnoota ammayyaa qofaan guddattee irra caalaan waan diiniin beeytu wallaalaa akkuma argaa jirtanii nu agarsiise nasridiini shari'aan kana beekaaf hundaafuu seera kaa'e amrii riskii barbaadu mataa dheeraarra kaa'e qilleensa jaahiliyyaa tas nutti qilleensa salphinni warra Awurooppaa mana waliin nu dhahe dhiirrabbaa ta'uu wallaale ilmaan argate ka'e fokkisaan bareedaa ta'e bareedaan fokkifnaani nu agarsiise nasridiini meeqoradha haalatti jirtu ilmaan keessanii bakka kana daganne adachiisuudhaafani natti mufachuun oolu irra caalaan keessanii walqixxummaa Awurooppaa isinitti fakkeessanii miidiyaadhaan halkanii guyyaa nutti odeessanii yaa dubartii islaamaaf tekoonni keessanii rabbiin maal jechuuf teessanii gaafatamuu yaqiini nu agarsiise nasridiini miidiyaan kamuu har'a ummataaf waa dabarsu faayidaa isaa caalaa hamminni haqii dabsu qalbiiwwan laalaa keessatti waan hin taane magarsu ilmaan siicha ol biqiltu kan karaarraa daddabsu akka qalbiin imaaniin guduunfanne goggoysu maqaa mirga dubartiitiin sharrii ummata gorsu wama qalbii nama onsu achi as facaasanii islaamummaaniif abaanaan nu agarsiisa nasridiini mirgi jarri halkanii guyyaadhaan si tasaasu akkaati qooda diinii wallaallaan si dhamaasuuf maqaa mirgaaf walqixxummaatii manaa si baasuuf kabajaa diinii keeti ijaaba sirraa baasuuf akkuma ofii ta'anii jirannullee taasisuuf duniyaa akhiraa nu khasaarsuuf dhaaf akkas tahaabanii islaamummaaniif abaanaan nu agarsiisa nasridiini rabbiin si khalqii kahee mirga kan kee wallaalu jarrarra waahee mirgaa dubartii himaa oolu jara dur ilmoon durbaa dhalannaan fayyaa waalu erga diiniin islaamaa adliidhaan biyya dhaalu
Achi as jalqabanii bitaa mirga kee laalu kanaaf maqaa mirgaatiin jallinaaf si dallaalu duula fikraa diinii faaluu nuti of dagannaani islaamummaan ifa baanaan nu agarsiise Nasridiini. Yaa haadha yaada manaa yaa obboleettii teenya mirga kee rabbiin guddaan taasifnaan jabeenya dhiira qofarra kaa'ee kulli amri jireenya waan alaa barbaachisu hundaa dhiirarra keenyan inni taabee fiduudhaati mana isaa teenyan ati ilmaan qopheessuudha hawaasa deenii keenya. Kanagaa qoonni jireenya rabbi ofiitti amannaani islaamummaan ifa baanaan nu agarsiise Nasridiini. Yoo duniyaadhaa jechaadhaaf abbaa waliin fiigame gumiin ilmaan guddisuu dagatamee dhiifame bultiin maqumaaf jira kaayyoon isaa dhiigame ilmaan duwwaa guddataa gara yoo micciirame dhala qopheessuun dhiifame eenyu tolka badiini islaamummaan ifa baanaan nu agarsiise Nasridiini. Ilmaan guddisuun gariitti hojii miti fakkaate kanaafuu bakka dhiiraa dhaabbachuudhaaf gabbaate ilmaaniif haadha ta'uun argachuu qofa seete hin jiru hojiin ilmaan guddisuun moo fakkaate guddisa ilmaanii jennaan nyaata dhugaatii seete. Kanaaf ilmaan gara feete ol kaate guddachuun nu agarsiise Nasridiini. Meelaala kalleelloonni jiidhaasaatu dhifama akka boodan jallanne ganama diriirfama yookaan jallatee hafaa yookaan ni micciirama ilmaanis akkasuma dubbiin gaafa daa'ima amri rabbii tol ka'ee hakkiitti hiriirfama. Booda dhalootaaf dhiifama Nasriidhaa galmidiini islaamummaan ifa baanaan nu agarsiise Nasridiini. Hin jenne malee rabbiin biraa gara murannu ni abdaanna akka inni ilmaan gaarii nu kennu. Ilmaan nuti diinii keenya bira waliin dhaabbannu hammani nu badhaasu kadhachuurraan ifannu yoo sarkaa taate malee horiin bituun argannu rabbiin biraa barbaadannu inni nun hongeessini islaamummaan ifa baanaan nu agarsiise Nasridiini. Nu sababa guuttannaan qajeelchaan qaalee qomaa bulteetu jaarmiyaadha jaaramu nama lamaan faabirkaa warshaa gaarii bu'uurri gadhaabama oomisha ilmaaniitu kanarraa oomishama gumiileen jisa ilmaanii kan baadhatu caalaan haadhuma. Kanaaf jecha jalqabumaa of dura qophaa'uun islaamummaan ifa baanaan nu agarsiise Nasridiini. Yaa jarri bultii islaamaa gad dhaabbachuu taajamoo akka jaahiliyyaatti bultiin diiniin jaaramu manni keessi diigamnaan hawaasni ni jaaramu bultii jechuun jaarmiyaadha bareecheetta yaadamu bifaaf sanyiif qabeenyi kanarratti ilaalamu ilmaaniif haadha abbaa ta'uufa qophaa'amu bultii bu'uurri diinii jabaatee gad dhaabamu karra karoorri tolee asii achirraafamu mana diiniidhaaf dhaabamu walii galteen duraani islaamummaan ifa baanaan nu agarsiise Nasridiini. Isa kamiin dubbadheen kamiin diisa yaajamaa rakkoon harkaanu qabu hinnooti meeqaatama gariin ilmoo tokkitti dhabee rakkata jamaa gariin dhala of kutuuf waa meeqatti haajoma. Qoricha faatti nyaatee marrumaanii waadama yoo dhaloonni baay'ate addunyaatu hiyyooma yoo ilmaan dhala deefne biyyi keenya misooma. Kanaan namni islaamaa yoom gowwooma yaada jaahiliyyaatiin nu agarsiise Nasridiini. Kun hojii rabbii guddaatti harka kaa'uu jedhama khalquumoo jiraachisuudha kan jabaatu yaa nama rabbiin keenya jireenyaan nu agarsiise waa lama inni kaan dhala kutuuf waa meeqatti raarama inni kaan tokko dhabee rabbiin kadhataa deema.
kenniif jedhaa rabbiin kadhaaf obboleewwan keessanii nu agarsiise Nasridiini. Yaa Rabbi ati kenniif jara ilmaan si kadhatu harka kee jira beekuuf harka sitti ol qabatu si maleessa jira gooftaan kennee dhowwatu yoo ati keerraa kenniteef si duraa waan hir'atu rahmata kan kee keessa arjummaa kee abdatu eenyu danda'ee dhorkatu namatti badhaafteeni nu agarsiise Nasridiini. Dabballee jaahiliyyaa ergaa nuttas facaasu karaa ofii deemanurra ummata keenya baasuuf karaa jaraarra deemu rabbiin najaa nu haa baasu yaa nama rakkoo sodaa jecha dhala gabaabsu rabbiin keetii walloltee eenyutu si araarsu tu rabbiin ana jedhu kan khalqee jiraachisu abadan dhala dhiisuun rakkoo keessaa sin baasu rakkina qalbii silaa sabbaan fedherraan kaasu qalbii eenyuun hunduroomsu yoon qabaatiin imaani nu agarsiise Nasridiini. Lakki rabbi waan khalqee abadan hin rakkisu kun rabbiin shakkuu tahaa waan khallaqee nyaachisu rizqii wajjiniin uume akkatti jiraachisu ardiin isaas bal'aadha abbaan fedhen dhiphisu abbaa fedherraa kaasee nama fedhe dhaalchisu dubbiin kun nama laalchisu khalqee jiraachisuun nu agarsiise Nasridiini. Seera rabbiin nuuf ergee gooftaan khallaqee namaa keenya amantiin islaamaa dhala baay'ee taajumaa hojii malee jiraachuun diinii keenyaan dhorkamaa namni haafiyaa qabu yoom harka namaa joma dirqama rabbii qabaa namni islaamaa misooma diinii gowwaati miti beekumsaanis qarooma taaheen eeggaatu hiyyooma dirqama tahaabuuni islaamummaaniif abaanaan nu agarsiis Nasridiini. Yaa Allah ol tahaan si qofa gooftaan khalqi kawni islaamummaaniif abaanaan nu agarsiis Nasridiini. Yaa Allah ol tahaan si qofa gooftaan khalqi kawni islaamummaaniif abaanaan nu agarsiis Nasridiini.